Asama kabjurtu kabjam tu tadawat tu ta Kenya kung kopi kaya miju serbota hati ega miju serbota Kenya serbota nafan romotor bank kana kaya saban walit tik amni isim brand of jenna turti kaya sana mo hagat umur kopi Kenya tin walin tasa sajerta angkan simfana turu bon tu tadasi ti turti kaya san miju serbota walin ato. Ega hada wato ta Kenya serbunu ti jel kabarati argano serbatu fa gurarati rikicha de chala kanini serbe serbikun serba bareda serba namati tolu bifa nama bojuun kanini hojete kao gurale apa farda enji sime gombi sagabda serbe kun del kabo marakas ne ilalu dandenya ga sur sagali sara gafa kani ilalu barra kabari yenda go ganama akasumas manne jeta chamaran tomato manne le bifa barida tein agar si si te kanen jiru ega serbe kun ke oromo badiya gababad matti nuuf agarsiiseetti kan inni jiru waa'ee goototaallee kan inni ibsu keessumaayyuummoo waa'ee fardaa irra deddeebiidhaan kan inni faarsu jechuudha. Yaa gootaa gaddu luugama fardaa yaaboo gaachanaan koli mana waami dhiira gaafa gombisaa daalee. Akkasumas immoo shubbistoonni irratti argaman bifa bareedaa ta'een hojjetanii akkaataan dhaabbii isaanii akkaataan itti keerogiraafii isaa hojjetan bifa namatti toluun nama booji'uun. Kan isaan hojjetanii sirbi kun sirba baay'ee bareedaadha sirba sirbana kana keessa bahedha isinis immoo akkasiin jaallattan abdii guddaan qaba. Egaa sirba kana keessatti akka hanqinaatti jedhee kan inni yaadu ammoo waa'ee fardaati. Yeroo tokko lama tuqee osoo darbee haa ta'u garuu waa'ee fardaa irra deddeebiidhaan kan inni dubbatu jechuudha. Garuu immoo viidiyoo kana keessatti farda hin argine. Kaa'o yaabbattu shankoo farda enji simee gombisa qabda. Kaa'o gurraalee yaabbaa farda enji simee gombisa qabda. Kaa'o gurraalee. Kun immoo akka dadhabinaatti osoo viidiyoon isaa wantoota ni jedhuun wal simsiisee osoo hojjetee wanta jedhudha. Kanarra darbee immoo lafti bakka tokkotti akkuma isin ilaalaa jirtan bakka kanatti yeroo lafni naanna'u yookaan immoo yeroo lafni ittiin marsutu ni mul'ata. Sun maalinni yeroo tokko tokko yeroo waan dhugaarraa fagaate lafni immoo ni socho'u lafti namaan hin marsu akkuma isin beektanu. Kun daawwattootaafillee bifa gaaffii waanna ta'uuf jedhee waan yaadudha. Kanarraa kan hafe cimina guddaadha kan inni qabu. Egaa walaloon isaallee jechoota jajjaboodhaan kan ijaaramanidha. Keessumaayyuu immoo galaagoota hirbuu gamtaa kee jabeeffadhu maleessaa meesoneeffadhu gaafa xiqii goota waan mul'u jedha. Yaa soneessaa sonaa roobaa. Galaagoota hirbu gamtaa kee jabeeffadhu maleessaa meesoneeffadhu gabatii kee goota waammadhu mee jabeeffadhu gaba booree dhiira waammadhu. Egaa walaloon kun waa'ee aartiitti kan inni dubbatu. Egaa aartiin seenaa darbillee ni dubbata. Kan amma keessa jirullee ni ibsa jechuudha. Isinis immoo daawwadhaa itti bu'aaraa jecha sirbi nuti lammata irratti argannu immoo sirba Saanchoo Gabreeti. Kottu jechaadha kan inni sirbi. Sirbi kun immoo Saanchoon immoo gara Harar nu geesseeti kan inni jiru. Viidiyoon kun egaa viidiyoo bareedaa bifa nama booji'uun kan inni hojjete qulqullinni viidiyoo isaa akkaataan kaameeraa Angilii ittiin fudhatan isaa bakka kanatti ilaaluu dandeessu yeroo inni konkolaataa irra dhaabbatee manneen itti barsee jiru sana yeroo inni agarsiisu akkaataan inni ittiin sirbe sirba nagadhiifamee sirba namatti toludha sirba. Nama boojuudha jechuudha. Hojii baay'ee bareedaadhaan kan inni dhufee lookeeshiniinsaa baay'ee kan namatti toludha. Shubbisa godina Wallaggaallee yeroo inni itti jechaa tureeti jira jechuudha. Sun kan namni jaallatee ilaaluufillee ta'eeti kan inni jiru. Aanaaf kottumee aanaaf kottumaalu.
Itu pun serba bayi berida. Kau serba nama ragat jisulah. Seni sebagai kajur tanu tiro gari king kapada. Sudah nak kan serba baca fanus mendejakkan ini serba terjadu. Beka serba kun serba humna kuda of kisah kabudah serba bayi berida serba nama bujiu kasmas segelin sali guru nama ti kan tolu raja tu aku masih ilala jutaan. Sabun gudate bukan kambono tasan mamina kanakagono. Erga budalas kan ini kabu bila guru nama ti tolong nelayan kali saat ini kan ini dah wali berita no berangke serba kun seka serba terbanyak kisah gak di famina serba kun walaosa humna budala kan ini kabu akas jadam kota hatanu kota begumsa lami hakaru Hayun waltum sah, ya dah ing karun ni gadu disa. Kuno jera, jero fana jeccha. Dakan ini jero ka serbu kun erga gudah. Dakan ini of kesa kabu surgof sokosali. Gaf ikanu, ka serbu kun wan hiddo. Dakan ini nutimu wan amma kesa jero. Garafunla duratis oromon akka ketahu kabu le kan kek udah jeccha lah serbu kun. Hayun jalise. Ya wen gadoda taribita dukan hadoda kimali haka dibiboda matakinda bi isajirtanaga jitinga as bratimo kuno akasida medakin abe isajirtanaga jette hingafatin osobultu nagan medakin abe isajirtanaga jette ingafatin osobultu gadan boda matakinda bi isajirtanaga Abadin osobul tu gada gada cade bino tafufir bukara isan madatai punya kamera. Kan ini dapat saja roiga serbukun serbuku famiti erka gudali of kisah kawa. Akanu egerai kenya tilmam malak kata uga. Kan ini hero dari tu da serbukuni. Lalu tak ubi hak romsinu sena drawa ha aromsinu. Enyuma kenya ada kaksinu. Alo takobe hakarom sinu senatura hakarom sinu enyuma Kenya hadegak sinu enyuma Kenya hadegak sinu kino jira asigene gada woto ta Kenya torbana musributan bratin aga walati de minuti torban ke san torban naga torban jadala torban milki isini fatam nagat